Ammattaan irraa hogga si baafne taanittuu taaltan se'a. Si silaa wani takkittuma moolam waan wayii barnan beeka. Tun dalagaa hattuuti. Ajaa'iba rabbi. Telee moo baankii daldala Itoophiyaa taatee jirraa shuma. Ta maallaqa maalee dabarsaa. Akkawaantii teetirraa maalee ni qabda. Maalee ijoo jetattaa uttirta. Maal jechuu jaartiin xiqqoo? Eenyutu itti fuudhee laata? Akkana waan gaariidha akka gootu gaa. Nutilleen tana awwaaramtu hin jennu. Gizee hundaa if oowwisuu hin danda'anii. Ijoollee maali maal akkamitti qabbanaa ta'a? Makluuni na bira ciisaa. Jaartiin fittee ijoollee na ciifti. Ati jaartii koo qabatte. Haateetti haatitti wajjin baqattee dhufte. Maatii na biraa guuratte hunda na bira deebifte. Maaleedha? Haadha ta'u? Maal maal jechuu? Facaaftee biraa kuttee. Sana biraan si guddisee isaa guddisuu danda'a. Aboo kottu. Amma mee waa si himuu boo akka gootu. Jaartii xiqqoo irrattis ilmaan numa guddisanii. Maal si haa gootu firee ka fuutee deddeettu. Aboo si wayyaa kottu jaartii ilmaa wajjin kara manaa deemti. Ilmaan guddisuun martaba kanatti hin taatu. Akkasii miti amma laal. Maaltu ilmaan dila kana sirratti kan naqa jee xollaan narraan gara galee namni as dhaabbata. Buqqaatotaatu Somaaliyaa irraa dhufee jedhanii bara. Ee Qoradhu abriin mucaa kanaa nu dhibbee jirti qoradhu. Haatee akka jettu dhaga'i. Qaqqabii qoradhu dubbiin isaa. Abriin mucaa kanaa nu dhiftee nuti. Qoradhu gaa keessatti gadoo qoradhu. Akkoodhaa guddisi. Bar bakkatti godhiitii boo. Dubbiin akka malatti wanni naan taanu dubbiin akkatti. Kanumaa biyya san ganaa achitti sin deebi'u waan akkanaa kanallee dadhabadhe jirutti bakka booda hunoo mucaan kun takka gosa baasii takka afaan sanarraa kun akkatti boochii arba. Haatee akka jette bari ateetu atu si guddiftee booda deebite. Akkatti hin ta'u amma si himu. Aboo ilmaan kee. Jalqaba haara eegaluu bar wanni marii nama wajjin waan jalqaba eegalaniif maal waan taatu. Hin tumsiifne sun amma xiqqoodhaa beekika. Akka jeenyaan assan barree fotto kana kee dhageesse. Mammaas siini ta'aa miti. Tun xiqqoodha jeenyaan assan barree fotto kana kee guddoon gara dhufti. Baraaruu miti namni faca'ee magaalaa. Namni faca'ee yaaboo ati. Naamusa rabbi si haa kennu. Karaa ati bobbaatee galtu ni jira. Nagaan oolaa miti. Nagaan oolaa miti. Nagaan ooluu akkatti hin taatu. Nuti haasaa akkanaan barbaanna. Nuti haasaa akkanaan qeeballu. Haasaa akkanaan qeeballu biyyoo namaa galchi dura mee waa si himu. Kabajaa gaarii si himu mee. Jaartii ta mana jirtu manumatti jabeessaniiti mari'atanii ni amansiisanii irraan fidan. Eega isiin agarte booda yoo deemte heerri isii cabee beekna. Kanuma isii quba qabne duubaa fuutee bandara birraa baxraanaa deemtee miyyoon imimmaan dabucaa naqataadhaa dhuftee ijoollee aboo arbiin irra laakiin gurbaan akka akkatti dalagudha. Akaakiyyeen harma Eessaan aana inni jiru aanan horii horiin borarra bahee baranaa bu'aadhaa tokkolleen hin jiru. Kun nu harkaa dhumee silaa akka nuu bittan barbaadee isin dhalaa namaa fuunettanii yaataniiru. Odoo gurroo Ameerikaa takka naa bittee ijoollee anuu nagaan hin guddisaa. Waan argattee fitti dabarsitee uumaan jiranii qalbii akkanaa kana nama qabanii abiraan qotu yeroo. Ati nan gaafattu an kana. Hin jiru namni na gaafatu. Qaama naa oliitu jira. Dalagaa si uumuun akkatti hin taatu bara. Ulfiin tanaan mataa keessa dhadhooytu hin jirtu. Dalagaan si uumuun bal'ina irra dhalaa namaa fuudhanii deddeemanii dalagaa namaa baasanii jirtu bara. Galchii kootti qabatama anaa argu. Anaa galchaa'u, anaa galchaa'u. Qabii fidii kootu hayyaan argu. Hattuudhaati. Duraan ukkaatutti moo keessa hin deddeeminii qabii fidii nagarsiisii kootu hoggasanii. Hin dalagu wanni akkana. Dalagaa hattuu dalaytan duraan wayii barnan beeka. Tun dalagaa hattuuti. Ajaa'iba rabbi. Telee moo baankii daldala Itoophiyaa taatee jirraa. Ta maallaqa maalee dabarsaa. Akkaawwantii teetirraa maalee ni qabda. Maaloo gootee cal nama goota. Walitti hidhata qabdanii uyyee. Aboo ajaa'iba rabbii qabu. Siboonuma ajaa'iba qabda. Siboo ajaa'iba rabbii qabda. Cumaa miti, cumaa miti. Akka nu gootu. Wal agarra dirreen kanuma. Ajaa'iba rabbii. Ilma akka wanti rasii dabarsinee. Edaa akka wanti rasii dabarsineeti. Ganaa maallaqa fudhattee edaa san booda miyyoo galchita. Aboo miyyoo abbumaa fi adeera fi eessumaa galchaa miti. Kan kee kun eerri ka biraati. Amma dhageenyare. Amma dhageenyare dhiyoo tana taan dhugaan seene si tumne ariine ammattaan irraa hogga si baafne taanittu taaltan se'aa si silaa wani takkittuma moolam. Ol keessee deebitee fuuta ammas. Ajaa'iba rabbiiti boo aboo amma laal. Naamusa keetiin naamusa.